በጣም ዱርዬ ነበረ ለካስ። በጣም ዱርዬ ሆኖ። Ayyuuf Sa'idoon maaliif akkana wal godhanii? Ayyuuf Sa'idoon waan fedhe walaa godhan. Isaan qaama tokko, saba tokko, nama tokko, biyya tokko, ganda tokko, qaama tokko, jireenya tokko waliin jiraatan, afaan tokko waliin dubbatan, saba tokko irraa dhalatan. Abbaan fedhe mukaan mataa haa dhaabbatu, dhugaa rabbi. Maal jechuudha? Isii bira teetteetiin jaarsisii hamatti badabbo. Isii bira teettee jaarsi kan kee durriyyeedha. Keer inshaallah. Ati maal taate jaartii? Ijoolleen keenya ijoollee shamarranii jechuudha. Ijoollee shamarranii jechuun dogongora isin qabdan, oduma isin bira teettan jaarsa keessa isin bira arrabsan, jaarsa keessan maqaa isin bira balleessan, jaarsa keessan waan hin taane hin darbatan jechuudha. Osoo isin akkana teettanii dhageeffatan dayyuusota maal ta'uudha? Isin wajjin jiraate moo isin waliin jiraate gola keessatti? Dubartiin takka gaafa jaarsa kan keetirraa teettee si bira hamattu, si bira arrabsitu, barbe jireenya kan kee barbaaddeeti miti. Jireenya kee diiddee ofii bakka san bu'uu waan barbaadduuf akkas gooti jechuudha. Garuu ijoolleen keenya tokko tokko jechuudha, hundaa miti, harki caalu jaarsuma isii kan akkana taane dhiiga bira dhugan badabbo. Isii inuma cadhisti. In kolfiti fa'aa wajjin barbeeku, waan nama waan gaarii dhageeffataa diisoo dhageeffataa jiru. Inshaallah maal ka ta'u, inshaallah jaarsa kiyya irraa na bira taa'anii haasaa, haadha kiyya kana dhalte maan ta'in, jaarsa kiyya na duubarra yoo haasan, eeyyan na duubarra haasan. Inni fuudheef qofa jecha ana bira taa'anii arrabsuu, ana bira taa'anii waa gochuu, ana bira taa'anii waan hamtuu isaa, waan sharrii isaa darbachuun dhoowwaadha ana biratti. Dhugaa rabbi, sababni isaa maal isiniif fakkaate? Masaanuu jaaladheeti miti, namni masaanuu jaalatu hin jiru dubartii ta'e jechuudha. Garuu masaanuu jibbeef jecha abbaa manaa kiyya ana bira taa'anii inuma arrabsine jechuudha. Abbaa ijoollee kiyya, abbaa ilmaan kiyya, abadan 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 abadan. Maaliidhaaf? Anaaf isa namni gola keessatti barbe waa hedduu waliin dabarse, jireenyi illee addaan nu fageessite, jireenyi illee jidduun keenya illee qilleensi seenee ta'ullee, anaaf isa namni gola keessa yeroo jalqaba wajjin dabarse eenyu dhufeetiin bakka isaa hin bu'u jechuudha. Kanaaf isiin ka maal taate jaarsa isii bira teettee arrabsite badabboo, isii ammoo inuma dhageeffatti, kanammoo hadiisa wayii dhageeffataa jiru. Ijoolleen keenya tokko tokko of hin beekanii barbi, of hin beekanii, dhugaa rabbi of hin beekanii. Amma ijoolleen kunniin maa wal dhiisanii maa wal fuudhanii miti. Ayyuudhaa fi Sa'idoo ta'e taanaan wal fuudhanis wal dhiisanis mirga guutuu qaban. Sababni isaanii nama gugurdaadha, ijoolleedhaa miti. Nama ofii murteeffachuu danda'udha. Sa'idiin yeroo baane jechuudha. Sa'idiidhaan rabbi feeyyameef. Rabbi afur eeyyameef miti, kallattii ittiin bulfatan inni dandeennaan, kallattii ittiin jaartii horatan inni dandeennaan, wanni fuudha isa dhorguuf hin jiru jechuudha, waan rabbi feeyyameef. Asaasan dhiirri kenna. Dhiirri kenna. Ijoolleen keenya dhiiraa jechuudha, takkatti iyyuu haqa osoo hin guutan lama masaanuu dubbatan yeroo baay'ee jechuudha. Kun dogongoras ta'u, garuu eega humna itti qabaatan maaltu isaan daangisaa? Haa fuudhani, dhaqanii haraama dalaguu wayyaa? Billaa aleekum, dhaqaniitiin haraama dalaguu wayyaa? Garuu wanni takkatti wanni nama aarsu, qabeenya keetii irratti fuudhin, dafqa kan keetii irratti fuudhin, si hin zollomin. Tokko tokko jira barbe, jaartii biyya arabaa argateetiin biyyatti inni biraa wajjin jiraatu, ka akkasiisantu si guba, ka akkasiisantu si aara. Sanumaayyuu osoo ta'e garuu icciti jaarsa kan keetii baastee kennuu hin qabaattu, abbaa fedhe maanxin, abbaa fedhe maanxi, ati ijoolleetti inni shamarranii jechuudha. Abbaa fedhe yoo ta'e, iccitii abbaa manaa keetii iccitii keetii. Addaan baateef jecha, isaan wal dhabdeef jecha, yaadni keessan gargar goreef jecha, iccitii abbaa manaa keetii du'ii badi malee baastee namaan kennin. Dhugaa rabbi, namni ati baastee kennituuf sun nama abbaa fedhe maanti, nama sharrii si yaadu malee nama khayrii siif yaade miti. Iccitiin jaarsa keetii iccitii keetii, dhoffadhu. Maal garaa udaanuu baadhataa miti, sagaraayyuu baadhata, dubbii baadhachuu dadhabamu. Kanaaf qabadhu jaarsa kan kee. Dubbii isaa qabadhu. Maaliidhaaf si maaf tole jechuudha. Sima kiiloon gabbu'a. Gaafa si bira ta'anii waa'ee jaarsa kan keetii sirraa haasan, gaafa si bira ta'anii jaarsa kan kee sirraa hamatan, gaafa si bira ta'anii jaarsa kan kee maqaa balleessan, gaafa si bira ta'anii jaarsa kan kee hamilee cabsan, sima hamilee cabaa jira giifti tiyya, sima arrabsaa jiran, sima xiqqeessaa jiran. Maaliidhaaf? Guddattus xiqqaattus, guyyaa takkas lamas ta'u, situ jireenya wajjin oofate, situ jireenya jaarsummaa isaan maqaa si bira balleessan isa wajjidhaan jiraataa ture. Jaarsi kee fuudhee fuudhuu baatee, si malee qabaatee, si malee ta bira qabaachuu baate, jaarsi kee iccitii kan keeti. Jaarsi kee keessoo kan keeti. Maaliidhaaf? Bakka namni takkaayyuu argine si wajji arge waan ta'eef. Kanaaf obboleettii tiyyatan akira, obboleettii tiyyatan saba. Ufitti hin taphatinii. Namni jaarsa kan kee dhufee jaarsa keessaafuu ijoolleen keenya shamarranii, ijoolleen dubartiidha jechuudha. Dubartiin takka dhuftee gaafa waa'ee jaarsa kan keetii sirraa haasofte, abadan abada siif osoo hin taane jireenya kee balleessite, jireenya ofii nama isa wajjin jiraachuu waan barbaadduuf malee siif yaaddeetii miti. Abbaaf amma tarii mucaan tun biyyarraa kaatee Yamanii dhuftee Sumayyaaf jecha, maaliif jecha jedhan, garuu waa isii irraa barbaaddee dhabde wayiitu jira waan ta'eef kaatee dhufte malee isiif jechaa miti. Isiif jechaa miti jechuudha. Waan isiin Sa'idurraa barbaaddee dhabde wayiitu dhabamee aarii saniif kaatee biyyaa baate malee isiif jechaa miti. Maali, osoo akkas ta'e haati osoo barbee haadha caalaa wanni sitti aanu hin jira hime. Haadha caalaa wanni sitti aanu hin jiru barbe. Osoo kan yaadan ta'e jechuudha. Osoo isiif yaadanii, osoo intala Sumayyaa tanaaf yaadanii jechuudha. Haadhuma isii yoo haadhallee hin qaban, abbaa isii abbaa osoo hin qaban, fira isii firri isii illee yoo hin qaban, obboleeyyan wanuma sanyiidhaaf zarii kana wal xaxeetiin dhukkuba intala sanii dhukkubsatee biyya sanii itti dhaqa jechuudha. Malee tun kijiba baadhattee, memory sargii baadhattee, mucayyoo sanillee osoo isii madhosa Allahu alam qabattee dhuftee bira teettee jaarsi isii arrabsiti. Isiin ammoo hin dhageeffatti badaabboo. Viidiyoon kun har'a doolaara muraasa irraa argachuu danda'an. Garuu maqaan jaarsa kan keetii yoomuyyuu oli. Doolaara 100 viidiyoo irraa argattaniif jecha. Buna yeroo takkatti nama bira dhaxxanii dhuddaniif jecha. Namni lama yookiin namni sadii isin laale yookiin namni 100 isin laale, 1000 isin laaleef jecha maqaa jaarsa keessanii namni takkatti akka isin biratti hin dhoofne. Maqaa jaarsa keessanii eegaa, dhugaa Rabbi. Kabajaan ati of kabaje beekta, namni si kabaja jechuudha. Ati dayyuusa taatee namni dhufullee nama jaarsa keetii yoo haasa'e, ka lufullee nama jaarsa keetii yoo haasa'e, ati warra haasa'e gatta garaagarummaa hin qabdu jechuudha. Situ dayyuusa jechuudha. Situ karaa baniif, situ akka jaarsa kan keetii irraa dubbatan godhe, situ akka jaarsa kan kee xiqqeessan godhe, situ akka qillees keessa qillees isin gidduu seenu godhe waan ta'eef. Akkasii kanaaf of eeggannoo godhaa, ijoollee keenya shamarranii. Nama hunda amanina. Nama hunda isin dhiyaate hunda naaf yaadaa hin jedhina. Namni yeroo ammaa si yaadu hin jiru, kasitti yaadu malee, kan haamilee si cabsuuf deemu malee, kan haamilee si cabsuuf deemu malee, kan namaaf yaadu nama muraasa. Namni namaaf yaadu eega dhiise bubbulee jira. Namni lubbuu fi san ta'ee jira waan ta'eef. Kanaaf hin gowwoomina. Bakkuma argitanii maqaa jaarsa keessanii hin balleessina. Bakkuma argitanitti waan hin taane, nama hin taane wajjin dhaabbata. Jaarsa keessan akka maqaa isaa xuraa hin godhina. Jaarsi kee siinillee wal dhabu, siinillee wal dhabuu baatu, wajjinillee jiraatta, wajjinillee jiraachuu baatan, nama yeroo jalqaba jireenya kan kee wajjin eegale, nama jireenya bultii maal ta'u, ilmoo maal ta'u, keessaa hoora ilmoo irraa qabdan, ilmoo maal ta'e, dhadhamni ilmoo, jaalalli ilmoo kun maal ta'e, kan wajjin bartan jaarsa kee jalqabaa san. Inni siif waa hunda. Ati biraatillee heerumi, rakkoon qabu sun. Hayaata hayaan jireenya gadi hin teettu waan ta'eef. Kanuma isinii dhaamuu dhufee, galatooma, ulfaadha isiniin jedha. Ijoolleen keenya warri comment, suuta suuta ishii, suuta deeman suuta nama waraanti qoreen jette Oromoon. Bakkuma argitanitti hiriiran bayinaa. Hiriiran bayina, booda akkuma mootummaa Suuriyaa kana kufuudhaaf jirtan waan ta'eef jaarsaaf jaartii waluma hafti, numatu raasa hafa malee.